Jiraataa magaalaa Haramaati. Bishaan kana ajaa'iba nu ta'a bishaan kun. Eega dhabame amma tokko dhijaan. Garuu amma eega dhufe ati Baatii sadii. Baatii sadii afur ni ta'a. Eh? Bakka dur gahuudhaaf kun amma waa xiqqishumaa hafe jechuudha. Bakka dur dhaquudhaaf meetira meeqa ni ta'a kun amma meetira waa xiqqumaa hafe jechuudha. Bakka dur gahuudhaaf. Bishaan kun waan guddoodhaan ta'a. Kiiloo qarshii 4 qarshii 6 gurguramuu ture bar. Halluun Halluunni. Amma halluun inni qaba. Eegas eega Ni qabee? ee eega qaalaa'ee booda qarshii 60 ta'e. Amma 150. Ee ammallee gana rakisha. Gana rakisha. Zuu cufa kana naannawa kana cufa gana amma asaadhaaf dooni tolfatee jira namuu. Namuu. Ee bishaan kana namuu ni kunuunsee eeggachuudha qaba. Gaarii. Namninis hizbinis mangistiinis Yuunivarsiitiinis. Yuunivarsiitiinis qushaashnii fi haayilaandii miikaa maarreen kun cufa biyyeenuu akka hin seenne irraa eeguudha qabna. Yoo akkas hin taane bishaan kun ammas akkuma hin taane dhabame. Manzara Maaliif safara ammas biira harar biiraadha bishaan wanni fixe. Kun oraaree tanaa fi finqillee raayis. Amma bakka duratti gartee bishaan irraa seenu sani hara xinniqqee tajan achi gajjiijlee jirti. Seenaa jira bishaan guddaa seenaa jira. Amma laal daqii amma boroguu dhufte bakka kanatti agarta. Karaa kana amma torbaan tokko ga'e ol bahuudhaaf. Magarsaa naan jedhan. Mee kutaa meeqa baratta Magarsaa? Kutaa afuriin baradha. Mee waa'ee bishaan kanaa xiqqaa sun ibsi. Bishaan kana qulqulleessuu jaalachuudhaan jedhe. Bishaan kanarraa Qurxummii ni qabdi? Qurxummiin dilaa jira. Ha? Dilaa jira. Itti ni daayitee ni beekta amma? Ee daakeetiin beeka. Amma daakee si godhe. Qushaasha kana irraa nurraa haruu. Duun duun ni beekta? Duun ni beekta? Ee Osoo hin goggogin duun ni beekta bishaan kana? Ni beeka. Ni beeka. Ni beeka. Hin beeku. Ni beeka. Eelaa bare. Bishaan eeggatu. Eelaa bare. Nuti osoo hin goggogin ni beeka. Deemaa deemaa. Kaala. Tsidaati bishaan kun tsidaatiin eeggachamuu qaba waa hundi. Qaccallutti gargaaraa nama gargaarsisa barbaad dirqama. Bishaan kun gargaarsaa godhamuun dirqama. Dirqama. Eh, Tajaajila kan nuuf. eh, Tajaajila nama hundatti kan Waa'ee yuunivarsiitiin kunis Eh, ammas gargaarsaa dhabu bishaan kun ittuma deebi'a ammas. goggoguun isaa Gargaarsaa immoo, eh, eh, argachuu qabu. Maqaan kiyya Abdurrahman Abraashaa jedhaniini. Garuu ha- bishaan kun dhufuun isaatu faaya ijaatiif gammachuudha naf fakkaata. Nama yaada hundaa'u kana qalbii waa hunda gammachiisa. Daakiyyee kana kana arkuun kun waa meeqa amata meeqa goggogee ture bishaan kun. Maaliif? Gaarii nana fakkaataan. Isa kunuunsanii eeguu barbaade ammaas amma. Tima kara karaatti gayyaa qushaashatti darban kana kanas irraa qulqulleessu barbaade. Yeroo bonaallee qiyaasa namni halaala oofee akka itti wanna godhee keessaan finne. Kanaaf gargaarsa jedhutu barbaade. Irraa eegu. Mootummaan biyya teenyaatis namni bishaan obaafate namni maarree godhe ja'an kun qarshii 5000 adabna maarree maarree haasa'urra qushaasha achi tuulamee bishaan haramayaa seenu kana akka irraa dhoorku. Qushaasha ammallee itti darbamaa deema. Qushaashni bishaan keessa guutaa deema. Bishaan cufu jira, maarree cufu jira. Namaa miti. Mootummaa mataa isaatiin bishaan cufu jira. Qushaasha darbee qushaashni bishaan haramayaa guutee jira. Kana mootummaa nurraa godhuu qabaa jechuudha. Qushaashni kunis humnoo naannoo keenya kana mana kiyya duuba. Kanarraa nurraa eeguu qabaa. Yuunivarsiitiinis cal jechuu qabuu miti. Amma duraas akkam goona jee itti yaadee itti rakkachuu tureemi. Amma ka'ee akka qushaashninii fi biyyeen dhuftee bishaan haramayaa kana hin seenne mootummaanii fi yuunivarsiitiin dirqama qaban hawaasniinis isaan jalatti hirmaatee gargaarsa barbaachisu ni godhaan ja'a. Akkasitti galatooma. Galatooma.